Namni dhaga'uu qaba. Dubra keenya hunda kanan guddifne waan arganiin fuula uf balleessuu irraa dhorka. Rifeensi Rabbiin kenneef kun tamaam jaalannee jira. Rifeensa dubra keenyaa kana ta'ee nuu ta'ee jira. Wanni uf cinqaniif hin jiru. Akkuma jiru kanattu nuu ta'e. Maal jettan isin? Hin ta'u jettanii isin? Deemtanii barbaaddatan yoo hin ta'u jettan takkaa Keeniyaa deemtan, takkaa Dabuu Afrikaa deemtan. Anaa isinii hima, deemtanii barbaaddan. Nama tiitisa qubate fakkaatu. Barbaadaa deema. Nama fokkatallee hin qabnu, dubra fokkatallee hin qabnu, dhiira fokkatullee hin qabnu. Ni diimattanii amma isin yoo waan fedhe isin godhan. Nama adii ni taatanii? Hin taatu gurraacha si uume gurraachaati. Gurraachummaa kanatti bareedda. Nama hedduu uf hin diimeessa jedhee uf saaxilee beeka. Aduu tana keessa daqiiqaa takka achi bahuu hin danda'u. Halloo Rabbiin uume ofirraa kaase as keessa dhaabbatu hin danda'u. Daqiiqaa takka. Dhukkubni dhufu hundi bakka sanitti dafee assara. Gogaan keenya kuni waan laafuu tiisuu jira seete ati gogaan kun. Makalaakayaa meeqa qaba gogaan fuulaa kun? Abdurrahmaan. Nabiin akkaan nuun jee sallallahu alaihi wasallam irraa dhugaan maqaadha.